I'm sorry. Erna David nagin na wati jettef. الله القرآن أنا تبوس جدير راجت ربي سبحانه وتعالى بقولنا قرش الله كوسا قال رتي إننا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون جدير قرآن نتبوس نتتك سجدير ربي سبحانه وتعالى دبته يجر إننا كان جد إنيورا تونغا في براد ثم تدري براد إننا كان جد إنيورا ثم تدري براد أنا أديب سوت تكروس إنديب سراكون إنجرو دايكا كتي وانتي براكون إنجرو إننا كانوا في جد إنيورا أيه إننا كان جد إنيورا جت ربي سبحانه وتعالى قرآن كيستا كسير لغة أفان ربي فاكيستي ولما فيدما برولاري دافي أكسمه ماجستي دافي دما وكل التعظيم جدا مجتور أكما أفاني برو كيستي فاكينيا في وانتو كو ماجستي دافي نوي جتشوني ماجستي في أكسم برولاري أفايدم أكا أفان إنجل فاكيستي يو جتشوني نمتو كوفيس ديرافيس دوبرافيس nama baay'eedhaafis nama dhuunfaadhaafis yuu jechuun akkuma fayyadamu afaan arfaa keessattis innaa jechuun nam tokkoofis nama hedduufis hin fayyadama kanaaf rabbi subhanahu wa ta'ala innaa jechaara ofiidhuma isaatiif Galato. Allahun ani Muhammadin si ergadheera ofiin jedhee jira. Allahun ani Muhammadin ergeera yookaan Muhammad Allahun ani ergateera jedhee jira. Quraana keessa jira wanni kun. ربي سبحانه وتعالى قرآن سا كيستي ما جرى بقولنا دقدمي تكفى كيستي لكوس دقدمي شان كيستي وما أرسلناك من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدني يا ربي سبحانه وتعالى إرجموتو سيدرو على تاتو نوتي إرجمان كان براي ربي توك شمالي كان وقال جبرهم من جرو جنين إرجنة سنلس إرجنة يا ربي سبحانه وتعالى سورة الفاتحة كيستي وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين رحمة الدنيا كان أبغوني مالي سن إرجنة يا ربي سبحانه وتعالى دبته أجمع بقولنا فتمي سديت فاكيستي آيات ما كيستمو محمد رسول الله محمد إرجما Dumati jedhee nu dhugoomse jechuudha. Kanaafu si ergeera jedheeni ra'ee. Wama arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin jedheen. Galatom. Deebiin hin jiru. Sababiin isaa Allahun ani ofiin hin jenne innaa jedhee innaan inni akka hin beekamu. Sun qaamni jedhaman beekamu. Islaamni guyyatti si'a shan salaatan kana. Salaanni kun Allahun Muhammadin Qur'aana keessatti si'a shan salaata guyyatti yeroo san salaata jedhee ajajee jira. Hayyee. ربي سبحانه وتعالى قرآن كيستي صلاتني أكجران دبته صلاة سنة كيسات جل كبر ربي سبحانه وتعالى سورة النساء كيستي ما جري مؤمن تطرتي صلاة يرو ساعتين صلاتني ديرك ما جري يرو عن صلاة رجل ونون كو يرو كمان دبته كنا ربي سبحانه وتعالى بقولنا لما فا كيستي سورة البقرة كيستي ما جري حافظوا صلاة والصلوات الوسطى جري ربي سبحانه وتعالى صلاة الرتي ما قد أجري قد كيسما صلاة جدو جرتو جري ربي سبحانه وتعالى صلاة جدو كنا ينا صلاة عصري تجتورا صلاة فجر ما بقولنا كنا تكو كيستي ما جري ربي سبحانه وتعالى إن صلاة الفجر كان جري صلاة فجر رتي دفيدو بدو واي صلاة فجر كجو واي الظهري مودا كي ربي سبحانه وتعالى بقولنا دقدمي تكو فا كيستي واي الظهري لا أكي ربي سبحانه وتعالى صلاة الظهر لا دبته جتور صلاة العشاء أشي مرة دبته صلاة العشاء بقولنا دقدمي رففا كيستي يونا باسي تدي كان عبدي سباسو دندا واي صلاة العشاء أشي كيستي دبته جتورا صلاة نساء في مال تجرا صلاة مغرب ما بيتي اسمه سورة الروم بقولنا صد مفاكس ربي سبحانه وتعالى مال جري صلاة قل يرو أدون سينتو في يرو أدون باتو صلاة فجر في صلاة مغربا ولتي دبته يجود أدون كسينتو في يرو أدون باتو جري دبته كنافو صلاة شان ربي سبحانه وتعالى القرآن كيستي دبته كناف جبريل عليه السلام جدا النبي محمد صلى الله عليه وسلم صلاة شان وقت ساعتين وفي نقرسي سدان صحيح بخاري كيستي صلاة نشان دركما علمنا مرتي تيرا جدا النبي محمد صلى الله عليه وسلم دبتني جرا كنافو هي صلاة ني دركما مرتي زيرا صلاة نشانو الجو قرآن كيسة تكارم أرجعني زوري سبي أسرع مغربا إشاي صلاتي يدين ترتيب ساعات تكا أكنت صلاتي كان جد تكان أرجعني أكمل صلاة لدلوك الشمس سنمو أمبروها سا anyhow التادربو سورة سجلتني توك سورة الألق لكوسة تقرأ كاسي قامني غافة سنة محمد تدفع دبسي جدين قامني سن مكان سا إنيو نكتة سوران سن دبتي راي سوران سن دبتو بات سوران براد في دبتي جرا إنيو كته ربي سبحانه وتعالى قرآن سا كيستي ونني دبتي مالني بكلمة كيستي كان ينسي في مكيساتي إني تكفى ربي سبحانه وتعالى قرآن سا كيستي بكون ناديك دمي جالا كوفسا إبتكو سقلتمي لما كيستي جبريل عليه السلام تو قرآن رتبو سجد وانتف اقرأ كان جريف جبريل عليه السلام تلوفي إسان كريجل لما فا أمل ربي سبحانه وتعالى كان قرآن كان يسبرسي جبريل عليه السلام جري
kan suuraa boqonnaa 53 keessatti dubbate kan sadaffaa immoo rabbiin subhaanahu wa ta'ala kan inni dubbate jechuudha jibriil alayhi salaam kana barsiisuu keessatti suuratul qiyaamaa keessatti laa tuharrik bihi lisaanaka lita'jala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'aana fa idhaa qara'nahu fattabi' qur'aana jedhe jibriil alayhi salaam yeroo dhufee qur'aana isaa irratti qara'aa ture akka suutee dheessa faana qara'u dubbataadha ture waan taateef qur'aanni jibriil alayhi salaam turratti fidee buusee jechuudha yoo hadiisatti seenin jetta hadiisa qamoo dhibba sii fiduu danda'a. Galatoome quraana keessa dumbulloo kennuun akka hin danda'amne arginee jirra sababiin isaa Allahuuni maal Jibriili ani Jibriilidha jedhee Muhammadis kanatti dhufte Jibriilidha jedhee tokkollee akka hin dubbanne arginee jirra eenyudha kanatti dhufte jedhee gaafanne ani kanatti kan sitti dhufe Jibriilidha jedhee inni qaamni itti dhufe kun hin dubbanne galatoome ati immoo intiin godhuudhaaf okay gaafii itti aanu suuratul kaafiruuna keessatti diiniin keessan diinii keessanii kan kenna keenyadha kan isin gabbartan hin gabbarru kan gabbaru isin hin gabbarina jedhee maftii kenna yookaan immoo dimokiraasii yommuu kenna argina. Suuraa Tawbaa keessatti ayat 29 irratti immoo mushrikoota bakka argitanitti lolaanii jedha. Ayata 5 irratti gaddeebi'e immoo ajjeesaa kan jedhu argina. Kamtu sirriidha? Kan dimokiraasii kennutu sirriidha moo ajjeesaa kan jedhutu sirriidha? Hayyee walumaa galatti silaa mata duree waa'ee ajjechaadhaan turre waa'ee ajjechaan turre garuu naa deebisuu yoo siin deebisaa garuu mata dureen hundi akka namoonni beekaniif waa'ee ajjechaati moo waa'ee ajjechaati mata dureedha ala jirra jechuudha gaaffiin gaafataa jiru mata duree ala rakkoon tokko hin jiru mata duree ala hin qeebalu jechuun mirga nan qaba garuu an siin deebisa garuu inni sun dhugaadha lakumdiin kun waliyadiin sirriidha asittis taanaan gabbaruun sagaduun waan barbaade sagaduun mirga kee garuu warra lola keessatti dhufedha rabbiin subhaanahu wa ta'ala kan inni jedheeni achumaanuu maal jedhe lakkoofsa jaarratti wayin ahadu minal mushrikiina istajaaraka fa'ajirhu yoo mushrikoota keessaa tokko gara keetti baqa kooluu dhufe jechuudha yoo lola keessaati gara keetti baqatee dhufe lola irrattidha kan inni jedhe kanaafuu lola dhufanii jennaani ta'a laalaan jenneen lola dhufanii yoo jedhani jara keessaa immoo tokko gara keetti baqate ofitti qabiti hattaa yasma'a kalaam Allah jecha Allah amma dhaga'utti quraana kan amma dhaga'utti of biratti qabe yoo dhagee amane yoo amanuu baate immoo bakka inni fa'ablighu hattaa ma'amana bakka inni nageenyi isaa argamuu danda'utti geessaayyuu jedhee mirga isaallee ammallee dhawwanne warra sana agartee warra lola irratti dhufte garuu seefii qabattee dhufte taa'iti ilaaliin jenneeni warra dhufte ofirraatti galchi jedheeni isa sitti kooluu gale garuu nagaadhaan gara kee dhufe maal godhi jennaani isa nagaadhaan gara kee dhufe nagaadhaan quraana itti miti yoo fudhatu baate immoo bakka nageenyummaa isaa eegamu geessi jedheen kanaaf rabbiin subhaanahu wa ta'ala suuratul muntahina boqonnaa 60 keessatti laa yanhaakumullahu anil ladhiina lam yuqaatilukum fid diini wa lam yukhrijukum min diyaarikum jedhe boqonnaa 61 lakkoofsa 8 irratti warra kiristaanota nagaadhaan isin waliin jiraatan amantii keessan hin hordofina yoo isiniin jedhan malee yoo biyya isin ari'atan malee nagaadhaan waliin jiraadha gidduu isaaniitti jedhan faradaa jedhe rabbiin subhaanahu wa ta'ala yerookom kitaabileen rabbi irraa buufaman anyhow suuraan 9 lakkoofsi 29 yoo akkana isinitti dhufan hin jenne qur'aanni kan jedhe kan birooti kaati jettu kan birooti qur'aanni kan jedhe yoo hanga isaan diini islaamaa hamma isaan waan diini warra kitaabni kennameef kan ajjeesaan jedha yeroo kana jalaan gubiin kitaabileen rabbi irraa dhufe jedhamee yaadamu kan qur'aanni ni dhugaa ba'u kitaabni tawraat zabuur injiil suufonni kitaabilee kanniinitti otoo takkaa gargar hin baafne itti amanaa jedha qur'aanni suuraan baqraa boqonnaan 2 lakkoofsa 136 ati maaliif hin amantu macaafa tawraatiif injiil rabbirraa bu'e yoo natti fidde nan amana kan rabbirraa bu'e eessa jira qur'aanni laa nufarriqu jedhe kitaabileen sunniin moo eessa jira kitaabilee sana moo warra paastorotaaf yookiin immoo warra qeessotaa gaafadhu jara kaabbaan kitaabaa kan jara isa akka gaan gaafadhu ani dhalataa irraati waan quraana chaatu na suuraan maa'idaa boqonnaan 5 lakkoofsi 44 nan deebisa kaa qoy na gaafattemi eessa jira naan jette eessa jiru kan naa gaafattu quraana naa kenname na gaafadhu malee sanammaa warra kenname feessa akka jarri buusan gaafadhu si galee quraanni kan jedhe amma farahanii fi quraanni wal dhabaniiru wal dhabuun keessumaa wal dhabdan jedha walitti araarsuuf dirqaman qabu ani rakkoon qabu ani quraanni kan jedhe rabbi biraa quraanni kan jedhe rabbi biraa buusa Muusaa tamanaa illee hin baafnu jedhe atammo jara gaafadhu jette quraanni mulaanu farqu beena ahadin minhu tamanaa kan jedhe quraanni laanu farqu beena ahadin minhu quraanni laanu farqu beena ahadin minhu tokko isaanii gargar hin baafnu jedhe
ati immoo ay qeessota gaafadhu jette galatoom rakkoon qabu maaliif amanuu didde hin jenne waan ta'eefan. Ayyee amma daqiiqaan kooti sekendii qabdee barbaadde garuu sekendii 17. Okay. Sekendii qabu keessa gaafii tokkoon si gaafadha. Hin dandeessi. Muhammad ilma eenyuutu Quraana keessatti? Ana keessatti. Seenaa nama Muhammad ilma eenyuuti Quraana keessatti? Seenaa nam tokko haasa'u numne Quraani. Nama dhuunfaadhaan. Burhaan. Daqiiqaan kee dhumeera. Ayyee gaaffii koo. Hayya. Wal bukkee nu kaa'i. Hin jalqabin dhaabe al tokko. Wal bukkee nu dhaabe. Wal bukkee nu kaa'i. Mubaarak wal bukkee nu kaa'i dandeesse. Mubaarak hin jirtu? Akkasuma itti fufuu joo. Itti fufaa akkasitti itti fufaa Umar. Hayya. Tole. Gaaffiin koo tokkoffaan sanyii nabiyyi tokko abbaa safaara isaa beekuun nabiyyummaa isaa dhugoomsa kan jedhu macaafa kee keessa hin jiraa? Dhimma kiyyaa miti. Gaaffii si gaafadheen jiraa moo hin jiru? Dhimma kiyyaa miti. Dhimma kee taanaan sanyii nabi Muhammad na gaafachuun qabdu ture namni tokko sanyii